atamma hariiroon kan kee anaan wajjin osoo hin ta'in diina kiyyaa wajjin kun ammoo nan baasu kanaafuu yaa magartu an waa'ee kan kee wanni dubbatu maaliif si dhibamee amma diina kiyya diina jechuun barani diinummaa isi walitti qabdan tanallee naan galu ana osoo fakkeenyaaf amma isiin diina taate haga ani isii bira jiru san waa baay'ee hamtuu ta'e natti hin dubbattu silaa si dhoysaan dubbattee barhamtuu kana caalaa maan dubbatte kana caalaa maan dubbatte gaafa hajji abdiin akka si jaalatuun godhaa jarattii tana ammoo daqiiqaa takkatti godhee mana kana keessaa yaasa akka waan haasooyti isiin qalbiidha hin qalladdi gisee aarte amma jaartiin hajjii sun nama miskiina anamma akkasuma isii ilaale miskiina isii anaaf miskiina natti himee maali hora waan himamuu miti natti miiri ijaan argita malee deemtee mana galtee kun waan si himuu miti waan dhugaa natti maali waan dhugaa waan qopheesse si himaare maali maa yoo si himuu barbaade waan si qopheesse san fideen dhufuu sila amma ishii maali natti hin qabu jechuun gaafuma achi galte si mul'ise jechuun sapiraayis si godhuu barbaadeeti kennaa wayii si qopheesse. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبجمتوتا ورتوتا كين يوم دخيسانو بغنا غانو جراتن فيا قبدني جروف جريني كيسان حالك اللي سمال فقط سنين جرا كبجمتوتا ورتوتا كينيا غيار فيديو اجاباتو قبد سنيب ديا شوف ديمچنا فيديو كمال يو جتن جارتين حجي دينغدا mucayyoo mana kiyya jirtu waan isin jette argitanii jirtan mucayyoo ijoollee bira bultee waan isin jette mucayyoo mana kiyya jirtu sanii waan isin jette argitanii jirtanii gaaddiseef minyootii tana xabiyaan teenna waliin taatu mana kana baasii ati maaliif asin jiraanne abdii kana akka ati jaaltu anatu si godhaa maal jetteen jechaadha dhugaa dubbachuudhaaf anillee sababa intuqinii mucayyoo tana tuquun qabdu maal sababa naan jedhaniif jechaadha dhugaa dubbachuudhaaf ittiin dubbanne jechaadha anillee kabajamtoota hordoftoota keenya yaani sababa jaartii hajjii tanan tuqinii maal sababa naan jedhaniif jechaadha mana kiyyatti illee galaan jiru manuma haadha sabboontu jira isaanumaan wal caqaacaqaa isiinillee naan amantu akkuma beektan haati sabboontu sunillee jechaadha isii wal caqaacaqaa akkanuma jiraataa irra kabajamtoota hordoftoota keenya hadha ammoo mucayyoo sanitti bilbilee bakka kanaatti koottuma jedheeni achitti waamee jira kabajamtoota hordoftoota keenya yeroo mucayyoon tun dhufte maal gaafachuuf deemta hojjetan kabajamtoota hordoftoota keenya naguma gaafadhee maasiin jette jedhee gaafadha kabajamtoota hordoftoota keenya maaliif dhugaa dubbachuudhaaf amma manattuu galuu sababa jaartii hajjiitiif manattuu galuu sodaadhee jira irraan dabalee ammoo akka abdiin si jaalatuun godha waan namittiin sun jetteef jechaadha isiyyuu sodaataa jira jechaadha dhugaa dubbachuudhaaf isimaan simata naayyoo jechaadha sodaataa jira jechaadha mucayyoo sanuu yoo fakkeenyaaf akkuma jaartiin hajjii goote kana qoricha jaallaatiin of jaalachiiste mo'attiin tullee anallee akkas gootee booda jilbiidhaan lafarra nu oofte karakkatu ana kabajamtoota hordoftoota keenya amma ammoo itti bilbilee koottu bakka kana jedhee toleen dhufanaan jettee jirti nama tokkotti osoo hin koottu dheenii jira yeroo isiin dhuftetti waan gaafadhu jira jechaadha yookaan kaameraa dhossee yookaan osuma dhossin gaafadha kana hanga dhuma sagantaa kootiin hordofaa isiniin jedha. Akkam? Nagaa. Jirtaa? Akkam? Nagaa wallahi. Jiru maal fakkaatti? Alhamdulillah akkamitti? Bareedu. Maa baddeeree kanatti? Lakka akkanumatti namallee sottuumi. Qaata si barbaannaan. Qaata si barbaannu. Maal na barbaadde yaa eessa na barbaadde? Bilbilallee hin kaastu maaliif badde garuu? Allaa jechuun akkanumaan hojii akkanumaan badde akkanumaan. Manammaa galuu diddeeree? maal godha mana akka jaartii maajii dhiyeesseetu manaa akka maaliif dhiyeessita isii xiqqoo yaani amalli kiyyaaf kan isii waliin taanu isii kun akkuma beekamu dubbii barbaaddi sababuma sanii jecha isii dhiyeessee biraa bahe yoo ta'e waan dhiyeessitaare maal godharee dhiyeessu mana kee maal gotaa dhiyeessitaree mana gale isiin akkasii miti keef akkamira isiin wallaahi akkasiin seetan sanii miti keef jechuun maali jechuun amma amalli isii waliin taanu maalii jettee ani haga laaletti isiin nama nagaa miskiina tokko na fakkaatti jechuun miskiina tokko si fakkaata akkasumatti tola guddaa si oolte jechaadha akkas osoo hin ta'in anamma jechuun haga beeku tokko ba'anii keessa isiillee hin beeku isin tuna durallee waliin ture waan ta'eef haga argetti nama nagaa na fakkaatti garuu maali nageenyummaa isii maalii irraa argite kun osoo naga qabaatte ijoolleen sun tagaaf duraanii ati wajjin bulta ijoolleen sun eessa jiran amma jiranii ma
Injirarre. Nageenyummaa isii eessa argitee nama nagaa jettee yaadda? Hangizee na bira dhuftu namu nagayaati nama miskiina maaliif beekaree na duuba waa dalayde malee na duratti yaa'ani na biratti isii waan hamtuu dalayduun argine jechaa Isi waan kiyya maal fa dubbattimee abdii maaliif galuu dide laataa isii jettu dhageettee beektaa? Hin jettii garuu waan kee hamtuu biraan na biratti hin dubbanne. Tama maal jettimee abdii maal ta'e jetti? Maal ta'e jennaan dalagaan biizii godhuun ooltuun beekon waan ta'e naan jettire. Nan dhossin ani waan jiru an deebee isitti ni muuti waan jiru natti mee maal sin jettimee natti waan jiru? Laan sila keetii homaa naan hin jenne jechuun anayyuu na ajaa'ibe maaliif galuu ka galuu waan baddeef anayyuu na ajaa'ibaa jira bara anuu si gaafadha ati na waamnaan achuma anuu si gaafadha jedhee dhufe. Laa anuma kanaa miti anamma akkasitti maa jiru si galaan jiru isii maal jetti waa'ee kiyyaas. Waa'ee keetii an waan takka naan hin jenne yaa'ni galii abdiin hamtuu ta'e natti hin dubbanne abdiin maamana galuu didee abdiin dhufee jettee si na gaafatti malee. Waan biraanatti hin dubbanne maan dhufee ma jetti guyyaa marumaa galuu dide manatti jettee inni si barbaaddi ati maa manatti hin galleeree galii kaa manatti aji. Ati maa manatti hin galleeree eessaan gala isii dheefaafoo eessaan galaa? Maa dheessita galii kaa maan rakkoo qaba manatti galeeti. Isii maa dheessita? Laa jechuun maam na barbaadi isii mee akkanuma? Jechuun ati mana galii isii wal gaafatta waan si barbaadu fakkeenyaaf hin gaafattaan garuu isiillee baay'ee tokko si barbaadaa jira. Laa nama meeqoo akka waa takka ati nan dhossine waada naasiin siin jedhe nan dhossi waan takka illee nan dhossiin siin jedhee jiraan maa na dhossitamee amma waa'ee kiyyaa akka isiin dubbatte. Isiin nama miskiina jetti maal sii gooteef miskiina taate? Homaallee naan goone an amala isii gisee akkanan laalu jechuun nama tokko. Na dhaggeeffadha moo obboleettiiti? Na dhaggeeffattaa moo obboleettiiti? Obboleettii tiyya naan hin jedhin obboleettii maal jechuun maal kiyya qofa? Obboleettii tiyya taatee innaan mana kiyya bulaartaan? Laa obboleettii tiyya naan hin jedhin maqaa qaba maqaa kiyyaan na waami malee akkami obboleettii tiyya naan jette? Ishiin jettu tunillee dubbii qabdi. Ishiin jedhu eegati jette na dhaggeettaa magartu. Maqaa hedduu qabda maqaa hedduu ati qabdu keessaa tokkochumaan si waama maqaa egaa obboleettii tiyya diddeechadha. Ittiin deebisiin bakka sanarra deebitee obboleettii. Na dhageetta magartu. Nan dhossinii lakkee natti magartu an tola guddaa nama sii oole an nama mana kiyya sii banee mana kiyya os shakkii tokko malee mana kiyya sii yoonnaa jedhe mucayyoon sun amma dhugaa jirtu yoo sitti mee jaartiin hajjii sunii fi ani diinaaf diina halkanii guyyaa na tumti akka jaartii hajjii tumtu sani jecha jaartii hajjii akka toonnaa jettu akka hajjii tumtu argitee jirti jecha akkasin na tumti anaan ammoo na dhayinaan jette an ammoo dha'uun barbaadu kanaa waan isiin si wajjin haasofte natti an waan takka hamtuu keenatti hin dubbanne si na gaafatu malee abdiin dhufee malee waan isiin si barbaadduuf hin beeku si barbaaddii garuu an abdiin akkanaati abdiin maalii hamtuu keenatti hin dubbanne waanuma isii diina walitti taatanii tumaan iyyuu na dhigaa jira. Waa'ee kee hin dubbanne jecha? Natti hin dubbanne. Wata akka naannoo sinee magartu? La. Naannoo sinee? Sindoise. Eega sin dhosine jettee sitti maan. Viidiyoo dheengadda ati waraabdee yuutuuba koo irra gadhiifame san irratti ati mana kanaan bayini ijoolleen san anaaf dhiinni isaanii wal hin dalagu akka abdiin si jaalatee miila dilbii lafarra deemu anaatu sii godha mana kanaan bayini astaa isin jette moo hin jennu? Isiin moo? Jaartiin hajjii moo? Naan hin jenne. Siin hin jenne? Naan hin jenne ani qalladdi isiin yoo ta'e illee san dhugaa seetee manaa deemtee reeta. No maa siin jette reeta? Suni qaldiidha bar qaldii fanaa haasoyte gisee san akkanumaan natti haasoyte yaani addisi nama kanaan dura na argitee hin jirtu waan ta'eef kanaaf namni gisee walii haasoo tokko wallaaluuf uma barbaade waliin jedhaanti. Amma kanaaf si jette jecha? Malee waan biraatiif hin jettee? Leeshin irratti magartu? Kun jechuun namni waan tokko gisee namni waan tokko gisee walii hima haasa'u qubna garii tokko walii himaa miti reena. Kun jechuun waan isiin akkanumaan na haasoyte waan guddaa godhee sitti himuun qabu reen. Kana malee wanni biraa wanni isiin sitti haasoftan jirtu? Waan biraa natti hin haasoyne. Abadan? Lakki. Maal magartu? Kanumaa kun ammoo situ haasa'u guddaa godhate malee akkanumaan na haasoyte kana yaa'anii.
Lakki natti mii sin jedhaa jira. Maal si hima haasoyni ati amma jettu kun illee haasawa isiin yaani haasawa dhugaatiif waan akkana sireesii taatee haasoytee miti lammaffaa dammoo ati kara manaa gali wanni mana dheessituuf hin jiru hamtuun isiin si yaadaa jirtullee hin jiru hagan argi tokkotti dirqama kara manaa galuu qabda. Kara manaa galuu qabda. Waan akkana nama furaadhaa jetti. Maa? Gara manaa galuu qabda. Jechuun mana galee jaartii hajjii tana situu narraa dhooggamoo maali? Jaartiin hajjii maal siin jetti? Jaartiin hajjii hagan mana jiru kanaayyuu hamtuu teessii dubbattuun argine waan takka siin hin jettu gali manatti. Kee waan takka siin hin jettu? Jechuun anna ajaa'ibaa iyyuu malee. Keefsi ajaa'iba natti meedee waan lafa jiraa natti mii sin jedhaa jira. Bar homaan jiruu siin jedhee bar wanni takka wanni jiru hin jiru kun ammoo haasoyni ati shakkii irraa fuute kun haasawa yaani ma'anaa qabu miti kun waan haasawa faayidaa qabu miti kanaafuu mana galuu qabdaati. Amma natti hin galu. Amma dhageettaame amma natti hin galu. Awwanni bakka kanas si waameefillee dhugaa jirtu ati natti himtee magartuun dhugaa jirtu natti himtee bakka mana kiyyallee nagaa naa jiraattu jedhee ture. Maaliif atamma hariiroon kan kee anaa wajjin osoo hin ta'in diina kiyyaa wajjin kun ammoo nan baasu. Kanaafuu yaa magartuu an waa'ee kan kee wanni dubbatu. Maaliif si dhibamee amma diina kiyya diina jechuun barani diinummaa isin walitti qabdan tanallee naan galu ana osoo fakkeenyaaf amma isiin diina taate hagaan isii bira jiru san waa baay'ee hamtuu ta'e natti hin dubbattu silaa si dhoysaan. Dubbattee beekamtuu kana caalaa maan addu. Kana caalaa maan natti dubbattee gaafa hajji abdiin akka si jaalatuun godhaa jarattii tana ammoo daqiiqaa takkatti godhee mana kana keessaa yaasa. Akka waan haasoyti isiin qalliidha hin qalladdi gisee aartee. Amma jaartiin hajjii sun nama miskiina? Anamma akkasuma isii ilaale. Miskiina isii? Anaaf miskiin. Anaaf miskiin. Waan biraa waan isiin naan jette natti mee anamma yoo ammana akka galu barbaade anammaan tan edana ka'ee manatti hin gala waan isiin naan jette tokko takka natti. Waan isiin siin jette waan hin jirre waan takka naan hin jenne maal si himaree manatti ati akkanumaan mana galuu diddee as teetta malee wanni isiin naan jette hamtuun kee wanni tokko hin jiru waan hin jirre eessaa fidee si himan. Wanni isiin hamtuu kee dubbattu hin jiru ganamaa galgala si gaafatu malee abdiin dhufee galeema jetti malee waa'ee makeetii gaafatti malee hamtuun kee hin jiru akka ati mana galtuun barbaaddii isiin hamtuu siin qabdu mana galii. Akka mana galu barbaaddi. Akka ati mana galu barbaaddi ganamaa galgala si mana gaafatti. Ati hoo maal barbaaddu? Ani moo? Anillee akka galtu barbaadaree. Akka eenyu galu? Ati manatti akka deebitu. Akka amma yeddee barbaaddu? Sababni hoo? Sababni jechuun maaliif mana kee yaani maaliif baddiree mana dhiistee guyyaa hagana mulumaa mana galuu dhabde. Anillee barbaada akka ati mana galtu isiillee. Sababni akka ati mana galu ati barbaaddu maali? Ani sii dheessaa jira kun waan sii dheessaa dubbiin barbaadu jedhee mana soonnonnaa jedhee ati akka mana galu wanni barbaaddu maali? Kun ulfiini qabda. Mana hoo taate wanni hundi guutee jira nyaattee dhudda. Laalaa manni ati. Ijoollee ammoo achii baafattee jirti. Tokkoffaa manni ati hin jirre namatti hin tolu lammaffaa dammoo waa baay'ee si eegaa jira waa baay'ee qopheessee. Faadha. Waa baay'ee qopheessee. Taa'imee maal farsiisa? No waa baay'ee qopheessee. Atuu teetiifuu keessummaa maal qopheessitee na eettisa? Ani si himaa taa'e. Laa anamma dhageeffadhu kaa anamma dhugaa dubbachuudhaaf nama hariiroo jaartii hajjii wajjin qabu tokkocha maa obboleettii tiyyan ta'e argaa ijarraa jedha. Obboleettii tiyyalle maan taane lakka obboleettii tiyyaan fiiree waaqa. Tasgabbaa'iin aariinlee wanni an qopheesse kunillee waan si gammachiisu ta'uu mala maal qopheessite jedhii na gaafadhu dura aartee utaaluun duratti. Maal qopheessite? Sapiraayisii si godhuuf deema waan baay'ee si qopheessee jiraati mana galee gisee sana. Laa dura natti waan naa qopheessite takka jedhiiti dura natti. Asin nama himaniire waan si qopheesse wanni sapiraayisiidha gaafachi galte si mul'isa malee mana galee. Laa dura laa no sapiraayisii naa godhuu keetiif galatoomi. Singoonee bar waan yaada qabu waan si qopheesse. Ishi kanuma yaaduufuu galatoomi maali natti? Maalinni? Natti himee maali? Hara waan himamuu miti. Natti miiri. Ijaan argita malee deemtee mana galtee kun waan si himuu miti. Waan dhugaa natti maali? Waan dhugaa waan qopheesse si himaare? Maali? Maayoo si himuu barbaade waan si qopheesse san fideen dhufu sila. Amma ishii maali natti hin qabu? Jechuun gaafuma achi galte si mul'isa jechuun sapiraayisii godhuu barbaadeeti. Kennaa wayii si qopheesse. Waan naa qopheessite natti himtu jecha. Hin himuree. Yoo mana galee malee natti. Mana galtee argitee achumaan si gammachiisuufi malee. Magartuu galatoomu. Wanni asii waameef
waan dheengadda jaartiin hajjii siin jetti san takka takka natti hamtuu fi na dhoksitee jirta. Icciitiin jidduu tanteetiif jidduu jaartii hajjii ammallee akka jiru argee jira. Hundaafuu kabajaadhaan bakka ansi waamitti argamu. Galatoomii nagaan bahite. Takkarra lamarra si himee jira. Amma nagaan deemii siin jedhe takkarra lamarra maal natti hin taasifamu. Hamtuu keessiin hin dubbattu siin jedhee barsi gaafatu malee hamtuu kee natti hin dubbanne abdiin galee abdiin dhufee kanuma na gaafatti waan hin jirre isaa fidee si himaree. Kanuma na gaafatti abdiin dhufee malee waan biraa wanni siin jettu hin jiru. Lammaffaa immoo ati maaltuma maaliif mana kee dheessita namni akkamiin mana ofii dheessa. Uffata kana torbaan tokko deemaa ni jirta namni galee uffata hin jijjiiratu mana keetitti hin galtu. Maal uffata maal godhaa jijjiiratu? Waa du'a uffata kanaan torbee miti waggaa tokko ta'e wayi naan jeessa. Wayi du'a. Hin ta'u wallaahi abdii akkan hin ta'u dirqama mana galtee mana keetti galtee mana kee bultee uffata kan kee jijjiiratu qabda manaa malee. Hundaafuu magartuu galatoomee tammaamee waan biraatii barbaada jira. Deemuu dandeessa. Akkamitti deemaree ani hin galtamoo hin galtu ammati manatti. Aan amma sitti nima booda bilbilaan sitti maali? Ayi maali? Saawwanni si jarjarsee ni galtamoo hin galtuun maali? Jechuun sibira jira wanni booda bilbilaan na himtuuf maayini amma sibira jira yoo na himte maal booda sitti maal taate yaa obboleettii booda sitti maal? Obboleettii tiyya naan hin jedhin siin hin jenne taraa meeqa si hima reefuma tan obboleettii tiyya naan hin jedhin hin jenne. Ishee allaa deemuu dandeessa. Obboleettii tiyya naan hin jedhin. Ishi kanaafuu deemu qaama. Eessa deemu? Maal gootaree mana namaati? Hin gallaree kara mana. Amma hin galuuti galgala dhufan shaala. Galla deemuu dandeessa. Hin dhuftaaree galgala. Galla deemu. Maaraa jirta garuu tasgabbaa'ee kara manaa gali. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa kunoo argitanii wanni an hicciitii waa'een jaartiin hajjii naa yaadaa jirtu garaa gooruudhaaf mucayyoo mana kiyya jirtu magartuu jechaadha. Mana kanatti asitti waame kunoo akkuma agartanii waan inuuna shakkisiisteerti isiinillee dhugaa dubbachuudhaaf. Jaartiin hajjii yoo gabbaatee ol deebitullee abdiin maan galle jettee isii gaafataa turte jechaadha. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa anillee hin galadhee sodaa waan qabu mottiin tun na dhooftee booda haaree isii dha'ee ana yakkamaa na gootii jedheetti fagootti eeggataa jira akkuma isin agartan kana jechaadha. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa dubbii ajaa'ibaati baga agartan isiniin jedha kabajamtoota hordoftoota keenya. Amma ani galee uffatuma kiyyallee gara jijjiiradhuun dhabee galee haa jijjiiradhu galee hin jijjiiradhu waan dhugaa dubbachuudha. Mucayyoon maanuu na shakkisiiste. Hai mucayyoon bar jaartiin hajjii miskiina jedhaarti waa itti godhatte kaan hin beeku kabajamtoota hordoftoota keenya. Kana warri viidiyoo kana jaalatan laayik godhaa yaada keessan karaa koomentiitiin nu barreessaa wanti haarofti yoo jiraate isiniif hima nagaan naa turaa isiniin jedha.